Sababa ummataatiin fagaanneerra alleqee. Alhamdulillaahi summa alhamdulillaahi, fa in shakartum la aziidannakum wala in kafartum inna adaabi la shadiid. Hadiisa hadha kuni hadiisa. Fa in shakartum la aziidannakum. Alhamdulillaahi, jaalala ummataa qabna. Mee viidiyoo Amaariffaan hojjedhe dhaqaa ka Amaariffaa dubbisa. "Hayzok wandimne yiqnak inmaxaalan" jetti Amaarri. Isin immootu sadaqaa barate jinni inde. Ani ka afaan Amaaraan beeyne, guyyaa tokko Amaara support godhen beeyne, Amaarri "yiqnak" jetti. Ka foon kiyyaa ka wajjiin ani isiniin boonu na arabsa. Maal jechuu? Maa alatti nama dhiibdan? Ehee, kun dhimma Oromoo qofaa miti. Boru dooktoriin keessan Oromoo bakka bu'ee, Oromiyaa bakka bu'ee, immiyyee Itoophiyaa bakka bu'ee, Afrikaa bakka bu'ee dorgoma. Isin qofaan ilaallatu. Ehee, akka ardiitti, akka gurraachatti. Gaanadha jira Arabichi. Deema dhaggeeffadha, afaan Arabaa yoo hin beekne. Mumkin gurbaan Gaanadha, live isaati irratti nama 50,000 fa'atu hordofaa jedhaara. So Gaanaa bakka buunee, Kaameruun bakka buunee, South Africa bakka buunee, Keeniyaa bakka buunee, Itoophiyaa bakka buunee, Oromiyaa bakka buunee, Somaaliyaa bakka buunee, Suudaanii bakka buunee dorgomna. Maal si iyyisiisa? Gaaratti maal goota? Maa hudduun si dhukkubdii dhakkoo? እዚህ ለመድረስ ራሱ ገና ውጣ ውረድ meeqa si gaafata jechuudha. Kuni chaansidha. Eebba qabaachuu gaafata kun. Deemiti booyuu dhiisi. Warri as jalaa booyaa jirtu, warri viidiyoo garaagaraa hojjettee booyaa jirtu, still kun osoon taphana sitti mara. Osoon taphana sitti mara. እኔ ነጭ ነው እኔ ወይ ሊያሸንፍ እችላለሁ። Yoo ashannafuu baadhellee kussu ummu wallahi kunoo isinitti mara. Yoo mooyadhe mooyachuu baadhullee dantaa kiyyaa miti. Dahinnateen lamijjaallo zanaa biyyee nooraallo. Warri amma koofiyaa kennaa jirtan boru kennitan. Isinitti mara. Boru galgala sa'a 1 akka Itoophiyaatti hundi keessan hin hafina. Diinnillee kottaa, yoo ammoo yame gammada. Firrillee yoo ammoo yame gammada, natti gammada. Rakkoo qabu. Anummaanuu xilaata keessan ta'ee, yoo Arabni na mooyatte, isin gammaddan gammachuu. Isin gammaddan gammachuu. Wani nama isin arrabsiisu hin jiru. Wanni wal isin arrabsiisu hin jiru. An hammeenya keessan hin qabu. Si galee miti. Inuun dhufinaa yoo barbaaddan. Anaaf jettanii wal hin arrabsina, hin dhufinaa. Nan barbaadumi sobaa jiraami block arganyi. An Ameerikaa firan qabu, Kanaadaa firan qabu, Awustiraaliyaa firan qabu, Awurooppaa firan qabu, Rabbiin qaba. Namoota na jaalatan mootuu warra callisanii na laalan baay'ee qaba, ka ani hin beekne Rabbi nama naa kenne. Foon dhiigaa dhabullee namoota Rabbiin naa kenne na jaalatan baay'ee qaba. ሊያሸንፍ እችላለሁ። ሊያሸንፍ እችላለሁ። ኢንሻአላህ።